Egaa mee waa dubbadhu. Dubbadhu jettan nan dubbadha yookaan immoo nan dhiisa. Dubbatuun arraba kootii madaa garaa fayyisaa? Otoo dubbatuun waa fide dukkana halkanii haqeen ifa guyyaan bakka buusa. Aangoon harka hin jirreen dubbadhus maalan baasa? Mee waa sin gaafadhu. Deebii yoon argannellee isin gaafatuun keessa koon na ciibsa. Oromoon eenyuun abaarame, eenyuun darbatame, maaluma cubbuunsaa? Waggaa dheeraaf aarsaa keessa deebii hin qabne kan itti gabbare lubbuusaa, har'a garuu dhala isaan maaf kabajamuu dide, maaf iyyi isaa dhaga'amuu dide, maaluma cubbuunsaa? Warri lafee cabsee dhiigatti cobsee karaa dhugaa isinii saaqe tahee tuffatamaa warra gurraacha ciibsee abaleen morma qalee harmaaf harka nu muretu seenaaf leellifama. Maal ta'e sabni koo dhugaan isaa maaf dhokfama? Duumessi dhugaa ukkaamsu kunoo qilleensa akkamiin dhiibama? Xiqqo jijjiiramni jiraatee wayyaa ta'us kaleessarra ijji keenya imimmaani har'as booyaa jirra. Sichi nu boochisuudhaaf yoo xixxanis shira Oromoon siniin cabu saba koof Rabbi jira. Maaloo maali yaa ergamtootaa? Maali yaa ergamtootaa maaf galata wallaaltanii? Kalee ergamtoota jaakketaaf haayilaandii halagaaf baattanii har'a hooggantoota mataatti ol baatanii saba mataatti tuftanii. Maali yaa ergamtootaa maaf kalee dagattanii? Kaleen kaleedha darbeera waan boru fidu hoo maaf hin tilmaamtanii? Maali yaa ergamtootaa? Kalee ergamtoota ajaja diinaatiin dhiiga dhangalaastanii obbolaa kolaastu. Har'a hooggantoota keenya ajjeestanii lammii boochistanii halagaa leellistu. Dafqaaf dhiiga sabaa gumbii diinaa kuustu qaama madaarratti ashaboo dhangalaastu. Kalee ergamtoota ajaja diinaatiin harki keessan dhiiga. Har'a humna qabdanii biyya dhiigaan jaarre sintu nurkaa diiga. Maali yaa ergamtoota? Maali yaa ergamtootaa maaf galata wallaaltanii? Qorii irraa nyaattan saanii irraa nyaattanitti deebitanii udaantanii? Miillaan abidda keessa dhaabbannee sinii jaarre gola teessoo. Sinis ta'ee alagaas Oromoon siichi namuun obsu. Nama harree koobee galanni isaa kan durillee dhuufuu ta'u dhiiticha kan har'a. Halagaan lellifamee nuti gaqqabamuun dhugaan saba qabsaa'ee mataadhaan dhabamuun wayi sin marara. Baasee buusee madaalee gaafan taa'ee laalu sirni har'aa kunii fi sirni kaleedhaa sun wanti ittiin wal caalu sirni kalee ture sun afaan Oromoo wallaalu. Dhugumatti gaafan taa'ee laalu madaallii hammeenya sirna har'aa komii sabaa dhaga'uuf iyya sabaa dhaga'uuf tuffii guddaa jira. Sirna bulmaata gadaa kan godoon kuussanne qabanneeti malee kan dhiifama isiniin jenne wanti kalee nutti hojjettan garaadhaan hin banne. Michi moo machiidha maaf waraabessa foon dhiisne? Dhukkuba maaltu nu qabe maaf hattuu qe'ee amanne? Xurii dhiqatan malee amalan dhiqatan jecha makmaaksa abbootii eessatti farkaa ganne? Isinumaa miti warri Nadhii Gammadaaf Baqqalaa Dawaanoo jiraa dhabamsiise, warri hayyoota Oromoo kumaatam gachisiise. Yeroodhuma keessan kanatti miti kan marii fi galaan lafa firraa buqqa'ee maasiif maatii dhabee eegduu balbalaa ta'ee kan firratti agabe. Gaafa namaa ergamtanis ta'ee erga dhuftan aangootti, kan isiniin lola'e imimmaan harmee fi dhiigni obbolaa kooti, etoo midhaan ittiin biqile toonii meeqa oomishti? Mee yoo dhiigni obbolaa koo seenaaf ol kaa'ame imimmaan harmee keenyaa kan siniin jigfame hidha Abbaayiin wal hin qixxaatu otoo safarame? Sanyii abiddaa silas daaraan nama guba. Ija keenya wallaanuuf baala doobbiin nu keessaan fuudhin huuba. Doobbiin qaama gubee bishaan irra yaasa naf fayyaa belbelchee gubee iyyisiisa. Ija baqsuuf yoo ta'e malee namni huuba ija bu'e akkamiin baala doobbiin baasa? Egaa harka mirgaa muruun bitaa darbannaa barsiisuu taati. Ol adeemaa fiixa muruun hundee gabbisuu taati. Hamma miidhaan guddattuun onneen xiiqii kuusti. Kophaa akka hin nyaatamneef mixiin gamtaan wal qabannaan laga guddaa ceeti. Gaafa funyaan rukutan maaliif boossi ijji? Keessaan walitti dhaadha kaa tokko mitii hiddi? Ijji takka boossee takka argattii nagaa? Qaama jiru malee qaamni lubbuun du'e dhukkubbii dhagaa? Cittoon harka tokko qabe kaanittis darbuuf jira. Harka ittiin hossinu otoo hin dhabne dafnee haa yaallu ofirraa. Maaf alaala teenyee gadda walii iyyina? Garaadhaa gubannee maaf keessoo ciincofna? Yoom walii dirmanna? Waadaa gaafa shinnigaa qeerroo maaliif ganna? Har'a haa walii dirmannu osoo lubbuun jirruu bor gaafa duune awwaala waliirraa biyyoo waliin harru. Beekaan fala fala hayyuunis wal haa argu keessoon walitti hasaasa ayyaantunis haa raagu. Gaaris hamaas ta'ee guyyaan seenaa galmeessu malee hin darbu imimmaaniif dhiiga keenya galmee seenaarraan haa margu. Qeerroo silas namni jiidhe humaa rooban sodaatu murannoon keenya kalee turte boruttis haa tartu. Hubadhaa akaayiin nyaatan taatu beela naman baastu facaasan hin biqiltu ilkaan namaa doomsuu malee bu'aa ishiin agarre. Callaa gaarii oomishuuf maasiin keenya kaayyoo bara egere. Gobeensa ofitti hin dhaabnu kan baalli hin daraarre kan firii isaa hin garre. Silaa kan talbaa facaafnee oomishnu akka gaariitti gaafa dhaaf gaafa akaayii xaaxa'ee faca'ee qabiyyeen isaa irratti. Kanaaf maasii keenya baranaa maraaraa malee hin qonnu waliin waliif haa gaaddisnu adaammee ollaa gamsaan taanu. Akkuma kaleessan Oromoo har'allee wal maleen abdannu waliif haa birmannu. Qeerroo wanti afaanitti tolu hundi garaaf gaariin ta'u maraaratu garaa.